Surra. Bareedaadhu. Surra. Akkati na dhagaa jirtu beeka. Tuffii akkamitti osoo na dhageessu kanatti na jalaa callistu. Inni dhimma keeti. Hundumaa foollu kun akka jeessiseera. Teekaawwee hojjechiisii naaf fide. Foollu kun? Sanuu teekaawwee kun? Foollu kun siin jedhu. Kurri kee yaasamu? Surraa! Sirriitti immoo cheekii godhu. Hoteela intarnaashinaaliidhaa ta'uu qabu. Garuu damma. Iddoo kana waan masiin qajeelchifne hin qabu. Anis waan ofiif horii isaa waldaadha. Tarii ni fooftee moo? Maal jechuudha natti qoosaa jirtaa? Yoo nuuf faayee malee wanta hin barbaadu naaf hin gootu jechuudha? Akkas jechuu barbaade osoo hin taane ani maal sitti fakkaata? Ati maal kuma akkanaan jettu hin barbaadu? Kan biraan immoo maal ta'u? Kiisaa fi yeroo darbee akkatti naaf bittu hin barbaadu. Yeroon hojii mana keessaa hojjedhuuf baay'ee na barbaachisa. Yeroo nyaata bilcheessuu burkisaa ija na balleessaa jira waan ta'eef. Poolisii kamta. Riyaan konnan kanaan dura waa'ee isaas dhiyaasaa ture kunoo isadha. Baay'ee nama guddaadha. Nama kabajamaa akkamiseeti. Maaloo jaardaas yaadni isheen hojjetti dhangaama namooti nama laga beeki. Waan addaati. Dhugumatti haadha manaa akka kana argachuun baay'ee carroomuudha. Mitiire? Bukan aku tuh beli mandi masuk sini kan ada aja dari Dewi. Hello bro. Iya. Bukan ada baju itu gimana ini ya? Kalau tuh, saya lekap danti. Bukan ada baju sama makanan dua kali dan apa? Dubartii akka kiyyaanni waaqarra buufate eessatti arganii fuudhu jetteeti. Dureessi akka keessa akka kana jedha. Ana irra koolaaltee malee keessi koo baay'ee dhumeera. Kabajaaf jaalalli naaf qabu ilaaleensa jaalladhe malee jireenya jaalladhe miti. Waan kana qoosaadhaaf hin jettu taanaan dhugumatti kan jireenya sirriitti siif galeera jechuudha. Keessattiyyuu warreen jaalalatu caala jedhanii jaalala da'uu godhachuudhaan hawwii keessa isaanii hawwii garaa isaaniitiin keessa isaaniitti guddachaa jiraatan jechuudha. Maaloo isaanii dhiisi. Isaan irbaata abjuu nyaachaa jiraatu. Ejjennoo fi iftoomina kee kana baay'ee jaalladhe. Maal qabatoo dubartoonni hundumtuu akka kee kana ta'a. Silaa hundumtiyyuu akka mana mootiitti jiraataa jirtu. Maal godha wal namaaf hin qixxeessu. Akkasumas immoo wal jala nama dabarsa. Namni jireenya isaa keessatti ejjennoo sirrii murteeffachuu hin dandeenye akka nama bishaan keessa dhaabbatee dheebotuuti. Dhugaa dubbachuuf ati dubartii addaati. Mi'a ammatu ana waliin. Yaada kee hundisaa hubadheera. Bulfataatu bultee nyaata jedhan waan garaa kee hundaa softee hin xumurin. Waan gadachiitee agoon nyaata. Dhugumatti itoo kaampaanii guddaa tokko hoogganni jedhanii sitti kennanii akkam gootee akka hooggattu yaada kee kana raawwachuuf nama rakkisu. Maal godha jetteeti inni akka kee kanatti yaadu. Haguma ba'ee ol seenu wantoota goggee irratti argu uffataa fi abaaboo bitee mana keessa guutu. Nanti nunggu ada aduh ada itu.
Tahu. Nyatu nak. Turuninnya jadi ada apa? Surraako amma har'aatti jaamummaa jaalalaatiin sitti cancalameen jireenyaan jijjiiramni akka jannata abjuus waliin garbuumee eegaa jiraadhe. Garuu amma jaalalan keessa kooti siif qabu akka waraqaa bubbeen fuudhetti keessa kooti baasee gatee. Ani lafa garaan koo barbaadu bakka dheebuusaa dhugfadhee yaadaa ture sana deemee nan barbaadeen simboorraa nagaatti. Maaliif nama yoo na barfattee ganama namchi beera jedhee kan si filbile. Konkolaataa kiyyatu garaajii tureeti. Agachii hojjetamee dhufutti jedhee kana. Dhiifama. Ati amma osoo namichi nama ofiin si deemu qabna. Korojoo kee qabattee dhuftee? Darbi. Surra. Asitti maaltu godhamaa jira? Naaf hin galle lama taatalee lolatti qoosaa jirtu? Surra. Dhimma cimaa kan si barbaadan maal ture? Waa'ee si haalli baay'ee natti ulfaachaa jira. Mataa koo sammuu koo ta'e amma manatti galuu nama jibbisiise. Manatti galuu nama nuffisiise bakka nuffisiise. Sababiin isaa yeroo mana galu kana biti, kana dhiise, kana fidi, kana hin fidin yeroo hundumaa waan isheen qabu. Kanaaf miirri isheen naaf qabu kan jaalalaa haa ta'u qabeenya koo barbaaddee haa ta'u waan hin beeku qabu. Kanaaf iyyuu waliin bareedee tariitii waan ta'eef qorran geenyadhaan kan agarsiisu qabu. Waan salphaadha. Ati yaada kootti walii galte taanaan furmaata tokko argina. Yaada koo qofti walii galte. Mee akka bu'e fanni sinaan jedhamanii waan ati naan jette kamiyyuu kana waan baay'ee salphaadha. Ati yaada kootti walii gali malee haala salphaa fudhatan. Alayyaa tokko kanaa jireenya kee keessaa na baasne. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee.